jira. Abbaa koo biraas iddoon qaba jechaa jira. Iddoo guddaa qaba kanas ni amana. Al-anbiyaa al-anbiyaa hum kulluhum sigala hundi isaanii anbiyaan hundi fadha rabbii hojjetan rabbi bira iddoo bareedaadha qaban. Nabi Allah Ibrahim fakkeenyaaf Allah subhanahu wa ta'ala hoggaanii fi qur'aana isaa kabajamaa keessatti nu himu. Sigala waja'allii lisaana sidiqin fil aakhiriin. Agartee arraba warri boodaalleen dhugaadhaan dubbatu yaa rabbi nu godhi jaanii gaafa kadhatan hunda ofee suuraa anbiyaa keessatti tartiibaan lafa kaaya si gala wanaadaynaahu min jaanibi xuuril ayman waqarrabnaahu najiyyaa wanta maali suuraa Maryam keessattis dabalataan suuraa Anbiyaa'uma keessattis oofee kullum mina saalihiin hundi isaanii warra gaggaariidha. Gaggaariin Rabbi biraa qooda qaba. Hundi isaaniitu bakka guddoo Rabbi biraa qaban. Fakkeenyaaf Nabi Allah Saalih, Shu'ayb, Ibraahiim, Luux, Huud, Nuux, Zakariyaa, Yahyaa, Muusaa, Ciisaa, Haaruun, dabalatan garte Yuusuf, Ayyuub, hundi isaanii hatta Nabi Allah Muhammad ala nabiyyinaa wa alayhim salaatu wassalaam hundi isaanii bakka guddoodha Allah bira subhaanahu wa ta'ala qaban. Jarri kun jara kabajaa qabu. Jarri kun jara sadarkaa qabu. Jarri kun jara darajaa qabu. Jarri kun nabiyyoota Rabbiiti, gaggaariidha, saalihoota. Qaanitoota, caabidoota, Rabbiin ol aane subhaanahu wa ta'ala hunda isaanii bakkatti maal jee dubbate? Isaan kun hundinuu wakaanuu yusaaricuuna fil khayraati wayadcuunanaa ragaban wa rahban wakaanuu lanaa khaashiciin. Si galee? Isaan kun hundi khayrii keessa wal dorgoman jedha. Khayrii keessatti wal dorgoman. Na kadhatan yeroo maali yeroo dadhabbii qabanis yeroo dadhabbii hin qabnes si gala rakkoo keessattis bal'ina keessattis isaan kun na kadhatan wakaanuu isaan kun hundi ni ta'an lanaa khaashi'iin kan sodaatan ta'an si galee Khaashic yani khashyatillah sodaa rabbii ka qaban turan. Dabalata wallatii ahsanat farjaha isii qaama saalaa isii tiifattelleen Maryamiin sun isii ruuxii nu bira jirturraa nuti itti afuufne isii san immoo isii fi isii qofa osoo hin ta'in ilmoo isiin dhalte ibnahaa Ilma sii Maryam ilma Maryam san Ciisaa takkaa Iyyasuus ka jaamu san illee waja'alnaahaa wabnahaa isii fi ilma siitillee ni goone aayatan lilcaalamiin milikketa tokkichummaa Rabbii ka addunyaa tana guutuudha milikketa jabeenya Rabbii abbaa malee argamsiisuudhaan si galee haadha koo. Nin beekam kun ikko akka jirutti macaafa irra jedhamde. Tanaaf jecha isaan kun bakka guddaa qaban. Iyyasuus illee Rabbi biraa bakka guddaa qaba. Hatta Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi bakka guddaa bira kutee indahu shafaa'at al-uzmaa. Namni shafaa'at al-uzmaa isa qofa. Akkas daa beektaa. Hadiisa dheeraa shafaa'at al-uzmaa keessatti واستشفع الناس بأهل العظمة فيه مراحة العباد من ذي الموقف وما لأحد النبي نالها حتى يقول المصطفى أنا لها أكن نم تكلينو وما لأحد النبي نالها نم تكو نبي را أنك أبدي تنتي خجون جرو حتى يقول المصطفى أنا لها هاجا مصطفى جوتي إنه في لتمن نبي محمد صلى الله عليه وسلم Anaa lahaa, anaa lahaa, anaa lahaa qoma dhawatee ol ka'a. Dabalataan Rabbiin innaa a'xaynaaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar. Si galee? Innaa a'xaynaaka al-kawthar. Bakka guddaa Rabbiin biraa qabaachuu keessaa Rabbiin laga guddaa maqaan isaa Kawthar jedhamuu kanneef laga jannataa guddaa. Osoo duniyarra inni miilaan ajjachaa jiru osoo sigaa labsoo yehedaal midir wast ማለት ነው። Sigaa labsoo foon uffatee osoo dachiirra deddeemuu. Laga maqaan isaa Kawthar jedhamu ka jannata keessaa Rabbiin kenneef. Fasalli li rabbika, Rabbii keetii salaati, wanhar, Rabbuma keetii qali. Inna shaani'aka huwal abtar. Aboo, isuma ka si jibbu santu, namni si jibbu isumatu nama rahmata Rabbii irraa cite jeen, citaadha. Rabbi haa kutu rahmata Rabbii irraa. Isa nabiyyi xumuraa golabbiidha sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ibn Abdillah, leenca Faaxima gartee Amina binti Abdul Wahab deesse. Isa jibbu rahmata Rahmaan irraa Rabbi haa muru. Duba akkasii, obboleettii tiyya. Hundi bakka qaban Rabbii tokkicha biraa. Maashaallah. Nama amantii Islaamallee ni jaaladha, ni kabaja. Garuu dhugaa dubbachuuf waa tokko bichaatti nama amantii musliimaa keessa ifama na godhi malee jechuudha. Wanti qoma kiyyatti nan galle. Hayyee. Ni qaama sagaleen koo. Wanti qoma kootti nan galle isa namni kaabaa ilaallatee sagadu qofa. Seegale. Sababni isaayyuu macaafa keessatti illee, quraana keessatti illee namni wanta bocame tokkoof akka hin saganne dhorkameeti jira. Anis siif Yeroo baay'eellee kan dubbadha, hamdii koo. Garuu wanti kun waan bocamedha waan ta'eef. Arra duraanillee jeequmsaa wajjii haasofnaami. Arra immoo barsiisa bareedaa tokko siif kenna. Hin taane tasgabbiin jaalalaanis siif kenna. Dhiisee uu dhiisee qoonqoo. Baay'ee dhaggeeffadha. Immoo waa nyaachuuf jiru. Ani dura. Dhiisee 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 dhiisee. Nyaadhu Isaa ani naaf jira. Siggoo bakkuma takkatti shaadaa nu qabsiiftu. Walii gallee jirra naafis. Dhaabbadhu daqiiqaa takka. Kanuma naa obsi. Arragaa bi'iznillaahi ta'aala arkufte siyaasin giggoo. Isin haa gargaaru gaa. Abdii, Kun Rabbiin amaluma singiggooti. Singiggoon nyaatuma kana nama shakkalameef hin dhugaatii fa'a. sagadinaa. Maal jette, singiggoo? Yani waan amma akka amantii musliimaatti waan bocame tokkotti hin sagadinaan jedhu of dura kaa'attanii yani Bismillah. jiramte. Nuti if duran keenya. Waan takka if duran keenya waa dhokko. Sareetiyya, waan takka illee if duran keenya tole. Hin jedhuu koo. Waan takka islaamatti hin wanni nuti jedhamu. if dura keenya. Waa takka if dura kaa'uu yeelloo maaliif dura keessa fakkeenyaaf? Haasa'ishii sin dhaggeeffadha. Alhamdulillah. Siifaa siifaa. Amiin amiin. Haya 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 yaa singigoo teenna arraga. Yes sir. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع. Sheekh obboleessa kiyya Seeyfuddin Wadrii qoosaarran jiru ishee shohaadha. Dhiisi, ati nama waa hunda jala laalaniiru. Illaalin ka ati wayii. Ati manni kun siif haari'a? Anaaf moo? Eekaa, wayi si haari'a manni kun. Mana keessa naaraa miti ani koo. Haari'a miti. Eeshi, Barantuma. gaafiin kee maal ture mee? Gaafiin kiyya ati waa isa dhorkamoon dhorku. Ah? Waaqa bitaaf akka dhorkamoon. Waan ani sagaleen ta'e akkam guggodhatti isaa sagaleen ta'e tun maal godhatti? Yes. Sagaleen tee akka tokko jejjette kaa. Neetwoorkii. Ayyee. Tole. Mee dubbadhu. Akkan jedhe akka amantiitti waa of dura qabanii sagaduun dhorkaamoo dhorkaa miti. Maaliif Waan dura uumame qabanii? tokkotti sagaduun dhorkaamoo dhorkaa miti. Waan uumametti akkamiin sagadan keeyriidha. Rabbumaaf sagadanii. Eega. Ayyee. Rabbumaaf sagadanii eenyu maqaan Singiggoo teenya. Sagaleen kiyya hin jiru ijoo. Mee copy linkii fi share tap tap godhaa haa ijoo. Barakaa rabbi isin haa godhu. Copy linkiitu hin jirre. Maaliif? Eessa kutte? Copy linkii godhaan jiran copy linkiin ammallee nama 3,3.9 qofa ka maal jechuudha jarra keenya kheyri inshaallah. Copy linkii godhame copy linkii 5000 hin gaame. Copy linkii 5000 hin gaa. 5000 gizee isin hin jangaa shanumaan geessanii hin dhaabinaadha. Shabakaan koo mallattoo raajeffannoo keessi hundi. Sila naguma na haasofsiisa amma yeroon dubbiitti kan boqqa. Amman tana nagayaan haasa'u jirta. Waan maaliif dura kaayanii ati amman tana waa'ee Ka'baarraa maaltu si hin galini? Ka'baan maal taate jettee ati? Musliimonni illee keessalluun alal qiblaa. Ajaja Rabbiiti. Kullu naasi guluun chirii hundumtiyyuu ajaja Rabbiitii ka jedhan. Rabbiin immoo waa of dura keessanii hin sagadina waa sababa godhattanii hin sagadinaan jedha bar. Lakkii Kanaaf qofa haadha koo. sagadaa kan jedhu hin jiru. Ani macaafa keessa na qofaaf sagadaa jee. Kunillee isuma qofaaf sagadama. Rabbi akkas jaa Qur'aana kabajamaa keessatti suuraa Baqaraadhaati suuraan sun. Suuraa Baqaraadhaa suuraa lammaffaadhaa ayata 142 irratti ولله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم je'een Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu addaan nu baase. Akki je'e Waaqni nama fadhe karaa gaarii diriiraa qaceelcha sun karaa islaamaati. Maal? Walillaahi al-mashriq wal-maghrib. Laal. Rabbii tokkicha qofaafi. Mashriqninis maghribninis Bahaa fi dhihaanis tanuma Rabbiiti. Bahaa fi dhiitiin tanuma Rabbii tokkichaati. Yahdii man yashaa'u Rabbiin abbaa fedhe ni qajeelcha. Ilaa siraaxi mustaqiim karaa gara karaa diriiraatti qajeelcha karaan sun islaamummaadha jeeti nuu hima Rabbiin. Si galee tanaaf jecha Rabbiin aayaan sun walumaanuu itti fufee wakadhaalika jacalnaakum ummatan wasatan litakuunuu shuhadaa'a cala annaas wayakuuna arrasuulu calaykum shahiidaa je'eeti وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عاقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله Wama Allaahu si galee wamaa kaana Allaahu liyudiica iimaanakum inna Allaaha binnaasi la ra'uufun rahiim. Waan ajaa'ibaa yaa obboleettii teenya. Rabbiin ol aane subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana kabajamaa keessatti si baasaa? Haasa isin amanaan. Siif hin An baase amma yoo. waa'ee isa akka Rabbiif sagaddan isa Rabbii ajaju. Maal jette? Inni maaliif qe'ee sababa isaa du'uu kan jedhu malee ni dhaga'ama sagalee. Een dagam. Mee eenyuun naa baasa obboloonni suuraa Baqaraadha. Suuraa lammaffaa ayata 142 irraa eenyuun naa baasa? Ayisoon lollotaa. በአማርኛ መጣ እንዴ? ድምፁ ሪጃል ነው፣ ፎቶ ሴት ነው። ليش እሺ okay ንቀጥል eenyuun naa baasame? እኔም baasa. Ustaaz koo naa baasa. Baqraa 2442. Ayyaa. Iyesus aya. ويقول السفهاء. Miciyoo tana mee singigoo takkaa nu obsitaa miciyoo tanan takka qaba. Okay, rakkina hin qabu. Anis chaarjira xiqqoo isheen godhadhe. 1% malee hin qabu bilbilli kiyya dhugaa rabbi. Ishi chaarjira kaadduuti. Na amanta. Si amana si amana. Booda garuu ragaa jette naa ibsita. Hin Si irraanfatiin amana garuu. Abshir abshir tole haadhoo koo ishi eebbifama. مع كلكم. أبشر. Bye. في أمان الله في أمان الله أبشر الله يحفظك يلا eenyu anisiif banadhu. Anisiif banatta moo eeyyeen nagaan siif haa ta'u akkami? Ameen dachaa saniif haa baay'atu nagaadha miti. Ameen haleluuya fayyaadha. Ati amantiin tee maali? Ani amantiin tiyya islaama ati hoo? Amantaa jechuun maal jechuudha? Haxishoo. Ustaaza, Yay. ni beektaa nama kana? Nin beekaa laata? Ni beekta nama qaqayyiratu. Wanta eenyu maqaan si maqaa jijjiirratte. Ibsaati maakii qabadhu isa wajjin haasaara miti moo? Maali maqaan sii? Maqaa qabadde. Waan ofii. Filaa. Filaa maqaa jijjiirrattee dhufte haa. Ayyeen ayyee waylik. Eeshe. Amantaan tee maali? Amantaaf amantii jechuun maanni jedhe barii kasaa maanni. Amantaa jechuun maqaa amantaa itti amantuuti. Amantii jechuun waan ijaan hin argamne takka Rabbii ijaan hin agarre waaqessitu osoo ijaan hin arkin fagoodhatti ghaybiidhatti amantu. Alladhiina yu'minuuna bil ghaybi jaa Rabbiin. Warra gartee fagoodhatti natti amanan akkas waan ijaan hin agarre takka akka waan agarteetti amanuudha. Amantaan immoo maqaa amantaa teetiiti. Maqaan amantaa teetii religion jedhama. Maal jechuun religionni kee maali? Okay. Dhaabbanni koo kiristaanota. Amantiin koo immoo wanta hin argamne tokko amanuu jedhee lafa kaa'eera macaafni qulqulluu Qorontoos keessatti. Wanta hin argamne tokko akka waan Ani jirutti akkanuma abdii siin jenne. jechuudha. An siin Abdii. jedhe moo siin jenne? Isa kana kaa akkasitti lafa kaa'eera. Amantaan tee ta'o. Dhaabbanni amantii kootii kiristaanota. Dhaabbata miti mootummaati moo ta mootummaati? Laa. Dhaabbata jechuun Kiristaanotaa fi yeroo kiristaana jechuun maal jalqabaatiif jechuudha? bartoonni gooftaa Yesuus kiristaanota jedhamanii waamaman. Kiristaanota garaagarummaan kiristaanotaa fi kiristaanaa maali? Kiristaana yoon jedhe nabichaa ibsa. Kiristaanota jechuun immoo baay'ata ibsa. Baay'ata ibsa. Kiristaana kiristaanota. Amantaa qabdaa? Niin qaba wanta hin argamne tokko. Maqaan sii maali? Kiristaanota ka. Ati UNHCR ni beektaa?